Ashamaa harka fuunee dhaggeeffattoota furdurtoota Saaraatu Biidha akkam jirtu nagaa keessanii anis nagaa kooti galata waaqayyoodha isin akkam jirtu nagaa keessanii jajjabaattu gooftaata toluu nagaa guutuu nagarraa faatiin qaba waaqa kanatti fayyaa nagaa nuu kennee anas kunuu kanatti na babbareechee na tottolchee fuula keessanii fuula isaa dura na dhaabee abbaa koo Yesuus Kiristoosiif galanna haa ta'u akkam jirtu obboleewwan koo qaqqaaliiwwan koo naa jirtu naa jajjabaattu naaf jiraadhaan isiniin jedhaa darbaatee deemaa homti tokkollee isin daangestiin baay'ee isin jaalladha baay'een isin kabaja asumaan jechuudha obboleewwan maatii naaf hin taane maatii naa ta'an isiniin jedhaa daraa keessanii yeroo baay'een dubbadha sabskraayibii naaf godhaan isiniin jedhaa warreen immoo sabskraayibii naaf gootanii jirtan jechuudha laayik sheer gochuudhaan akkana jabeessan kabajaadhaan isin gaafadha ittuma dabalata jechuudha manni Saaraa gamanuma namoota hundaatii akkuma kanaan dura dubbadhu jechuudha gosaanii bifaanii akkuma kana qooqaan kan naman qoonne manni Saaraa amantiidhaan illee kan naman qoonne jechuudha namni kamiyyuu jechuudha dhufee seeneetti boqochuu danda'a yeroo baay'ee ni wayii isin arga jechuudha baay'een keessan na ilaaltu migarmaachuu nagarree garmaalina na ilaaltu garuu koomenti naan barreessitanii sababiin isaa anjibbeenyu irraayyuu qabu migarmaachuu nagar maalinu geetaan noo milaachu baay'ee isin jaaladha amantii kamiin hordofaa kutaa kamiin iyyuu ta'a wantiin jibbu yaada namaati malee nama tasuma hin jibbu jechuudha yaadi namaamoo baay'inaan jechuudha yeroo taa'ee ilaalu jechuudha naan fudhatamu jechuudhaan iddoo tokko tokkotti kana kanaaf jecha namarraa fagaadha malee jibba namaa hin qabu nama akkuma ofii koo jaalladha jechuudha dubbiin sagalee koosi dubbiin sagalee waaqayyo sorry akkas jedha akkuma mataa kee jaallatutti nama jaalladhu jedha kanaaf jechuudha nan jaalladha nama hundumaa nan jaalladha garuu namarraa wanti jibbu yaada isaati jechuudha yaada astaasabii ziqqaacee namoonni qaban hedduu jira kan amantiidhaaf amantii walitti buusuudhaaf deemanii hedduu isaaniitu jira jechuudhaan kan amantii ofii ol godhanii amantii namammoo gadi godhan hedduu isaaniitu jira namoonni akkasii kun jechuudha nama osoo hin taane yaada isaaniitu yaada ziqqaacinnatiidhaati kan inni qabu jechuudha kanaaf jennaani yaada sanaan hin morma malee ani nama sanaan miti jechuudha namni kamiyyuu jechuudha mareedhaan uumame jechuudha akka dubbii sagalee waaqayyo jedhutti inni gaafa uume nama jechuudha maree guddaadhaan jechuudha itti yaadeeti akkuma warra kaanii ta'iidhaan miti kan uumamne jechuudha warra kaan yeroo isin jedhamu bineensonni jechuudha ta'iidhaan uumamanii ta'iidhaan jechuudha ta'i jedhee kan godheedha jechuudha garuu nuyi kotta akka fakkeenya kootti nama uuma jedheetti mari'ateeti ofitti fakkeessee nu uummate waan ta'eef namni kamuu jaallatamuu qaba kabajamuu qaba garuu rakkoon jiru maal rakkina yaadaati jechuudha yaadaanii baay'een keenya jechuudha ana dabalatee jechuudha ilaalcha keenyatu sirrii miti jechuudha innaa kanarraan kan ka'e waanani amantiidhaan irraan kan ka'e nama jibbu isinitti fakkaata keessumatti amantii musliimaa warreen hordoftan waan amantii keessan jibbu isinitti fakkaata dhugaadhaan amantii keessan hin jibbu kiristoosiin mikinaatu እኔም ትላንትና እዛ ስለነበርኩ ማለት ነውና ባየን ስን ከበጃ ባየ አመንቲ ከሰን ባየን ቻለዳን ከነሞ ረጋ ከና ባው ኩኖ ፖለቲኮ ሌላ እሴመ የሮ ሁንዳ ወጅኛ ዴ ወጅን ኡ ከነ ቱረጋና ባ አመንቲ ነማ ባየን ከበጃ ባየ ከነ ጀቹዳን ገሩ ነሞን ካኒሞ አኩማ ከነ ጀቹዳ አመንቲ ነማ ነማፊን ከበጃን ጀቹዳ ማሊፊ በላይነት ነገሪቱ ስለተደጋማ ጀቹዳ የበላይነት ጀቹድ of caalchistanii amantiidhaanis ta'e waan hundaatiin bakka of caalchistanii argamuu isin barbaachisa jechuudha ani immoo kanaan immoo jechuudha bakka ani siqqi jedhee jechuudha mataa koo gadi qabadhee amantiin kan abbaati namni kamiyyuu amantii isaa hordofu mirga guutuu qaba maaliif hordofa jedhee deebis immoo dubbii hin taane tuttuqaa hin taane wantoota hin taane itti daddarbadhee sammuu namaa jeequu hin qabu abbaan barbaade waan barbaade amanuu ni danda'a an tokkoffaa namarraa wanti na fageessu tokko yoo jira ta'e jechoota namaati jechuudha an jechan jaalladhu migarmaachuu nagar keessumatti jechuudha karaa amantiitiin nama waa dudubbatu hin fedhu jechuudha akkuma amantii isaatti isaallee amantii isaa kabaji anaafillee amantii koo kabajamee yoo ta'e hawaasni tokko akkuma kanatti jiraata maal biyya keenya keessatti amma gaafa sargiin tokko ta'u jechuudha warra musliimaatti qobaatti qalama warra kiristaanaatti qobaatti qalama mana tokko keessa ta'anii wal wajjin nyaatanii wal wajjin dhugu kana jechuun maal jechuudha wal kabajuu jechuudha musliimis kiristaana amantii isaa kabaje kiristaanis immoo musliim amantii isaa kabaje wal kabajanii wal wajjin jiraachuu jechuudha hawaasa tokko keessa kan jiraachuu dandeenyu akka mala isaaniitti jechuudha akka amantii isaaniitti
akka hojii isaaniitti kabajnee wajjin jiraachuudha. Mikinaatu namni tokko qobaasaa jiraachuu waan hin dandeenye jechuudha. Namni tokko qobaasaa jiraachuu waan hin dandeenye. Giddeetaammoo hawaasni tokko amantii tokko bichaa haa qabaatu jechuunis waan hin danda'amneef jechuudha. Amantii isaa akkuma jiraatutti jiraatee nama ta'uunsaa baqiidha. Namatti dhiyaatee yaada namaaf kenne, yaada gaarii namaaf hiree, yaada gaarii sheer namaaf godhe. Gaafa gaddaa namaa wajjin hirmaate, gaafa gammachuu namaa wajjin yoo hirmaate inni kun baqiidha jechuudha. Kana keessatti immoo ati amantiin kee kana, ati kutaan kee kana kan jedhamu barbaachisaa miti jechuudha. Kanaaf namoonni baay'een amma na hordoftuun dhugaa waaqayyoon isinitti hima. Garuu koomentii naan barreessitan. Sababiin isaa bakka wantani isin jibbu wayii isinitti fakkaachuu danda'a. Never. Geetaan nu milaachu. Isin hin jibbuun, isin hin jaalladhaan. Dhugaan isinitti hima. Gooftaan Yesuus seexana diina kee jaalladhu jedha. Isin hin jaalladha. Yaada isin keessaa sana jibba. Inni garmaachuu nagaa. Astaasabii keessan sana na jibbisiisa malee isiniin baay'ee kana isin jaalladha jechuudha. Baay'ee isin jaalladha. Nama waan taataniif jechuudha. Na barbaachistu.